Dabbaa kiyya laal haanqa gidaara kanaa jechuun isin sababa keessanii fixadhe biyya tanatti. Mana hidhaa keessa taa'e sun hudduu shorroquu. Na ala shaklak. Ati biloo godhe kaaboo nama nu arrabsu. Injira ni lakkeeffatu na garre. Firsaa firsaa takka kan inni ibliifii mana kiyya dhufuu niin dhiise. Isinuma kanaa ofirraa hojii dubbachaa ooluu dhiiseeti firraa. Dabbalii firraa masrii dhufuu mee. Wallaahi kun mucaan tokko illee dhufuuf deemaa kootu wajji. Maallaqa guddaa qaba alfiyaa 2000 fi doolaara 270,000. Us kuma meeqa Itoophiyaa? Itoophiyaa 270,000. Duba 270,000 baasee achi masrii maas achumaa maaliin dalaga? Mana namaatiin dalagaa dhufee. Wanta gurguratta ka alfiyaa Masriin dimokiraasiidha waan akkacha libaanataa fi ejersaa fi asharaa fi waan Itoophiyaa tan waan adda addaa kana dukka mana tokko kireeffattee akkasumatti guguutamte iseetuma gurgurta. Gizee makka qabbanaa kana saambuusaa maal maali baajii achuma tees maallaqa fayyaatiin mana keetti galta galgala. Duba saambuusaa fi jinnii dalagachuu asittis numa hin danda'u. Maaliif ree achii fi as takka asitti kaayyuu inni eeggachaati achi maal waa eeggatta asitti ree Yaaboo eeggachaati. geeleen tiyya takka kunoo faaxeen tasuudiin na dhiiftee kutte duute jayyaaboo kunoo deeggaddara. Maal taate? Fayyaa dhabdeetuma duute jayyaaboo faaxeen tan geelee tiyya. Hedduu ilmoon Rabbi rahmataa hedduu garaa. Rabbi rahmataa. Amma akkanuma dhiirti takka ta alfii haalaan geettan aniin fuudheetu dhabamte. Alfiyaa dhiisi alfiyaa dhiisi riska hojiin. Riskoo hin heerumtu. Hiriyaan tiyya tuun duutee qabrii jirti tuun jawwaala gurguddaan qabdu. Eenyuun na fuudha? Sodaa fincaan tara fixatanii gaafa riskoo jaanii. Hiriyaan tiyya tuun jawwaala gurguddaan qabdu. Ifiifuu laastika kana gurbaa tokko mana hidhaa keessan naa kana yaadannoon itti qabalaa. Laastika Itoophiyaa kana ni beektaati. Eebo. Warra baadiyyaati. Habba lamaan taa'amee hoottu hin jeenatee seenaa qabdaa fidimee. Hajiir Zakkoo. Itti waliin nageen nagee akkana jenna. Riskoon Ani riskoon fuudhaa. Mee warri warri riskoo feetan takka takka na riskoo warri fuudhuu feetan warri alfii haalaan geejjattan lama lama. Mee alfiyaa lama tokko ajiibmeen ilaallaa. Warri alfii lama warri riskoo takka challenge itti fufaamee adda baafanna. Haya riskoo takka riskoo takka alfiyaa lama riskoo haaya riskoo. Magaalaan tariskoo tanaa hawweekam. Riskoon qoncooraa mataa jala keessa wallaahi namni na amanu ni namni na amanu ni jira. Alfiyaallee dhuma jirti garuu riskoo irra hayi ammaa taraa tana Riskoo irra alfiyaa. guddoo. Riskoo irra guddoo. Haya riskoo alfiyaa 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 yoomee qooy qooymee al riskoo. Jaarraa abbaa gadaarraa qabu kan ol naqe. Haya alfiyaa riskoo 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 alfiyaa riskoo riskoo alfiyaa riskoo riskoo. Ay Riskoo magaalaa maashaallah. riskootu nu hawwite akkam. Illeen hedduu namni na fuudhu. Alfiyaa. Anilleen tuula laale namni na fuudhu fedhatti ilaala kee. Alfiyaa riskoo alfiyaa siin dhukaasa. Deem jinni isaa dhukaasa. Riskoo na tola lakkoofsa tokko tokko siin dhukaasa. Irra guddisa. Tokko tokko ta'e. Alfiyaa naatu fuudhaa. Walloop ni heerumti na gaafadhu. Wallaahi ni heerumti na gaafadhu. Umriin isaa 50 taanaan ni heerumaa ol naqe. Umriin teemee qaboo kakakateeti. Dhuga kakate wallaahi ni fuudha jee. Ani warra Itoophiyaan na fedhaan hin beekaa kana hojii akkas ijaa hidhamaa oolu. Ollaa Umar Walloo ja Umar Walloo. Ni heerumti sabboontuudha Umar warri Walloo Walloo. laa Umar Walloo niin beekaa Umar Walloo dhugaadha ni fuudha niin beekaa. Okay, kana durallee si xabbasaniin beeka Umar Walloo kanaanu. Umar Walloo suuti jira kootu jiin. Kootu Umar Walloo. Jaarsi dhufeef kun alfiyaa duraan jaddaabatanii ture. Walloo yoo waliin galle malee harargetti hin ta'u lakki Umar Walloo. Khairumaaf mana riskoo dhuftee olee iliidhaan kaatee alfiyaa. Umrii 50 kana naa ol naqe namaa magaalaan tiyya hawwite irree ol naqe ol naqe irra kophaa qabbanti jabeessitti kophaa buluu hin danda'u. Ijoolleedhaan irraa dhiisi alfiyaa laale ijoollee kubbaa laaltu. Ijoollee kubbaa laaltu. Nagaya 56. Amma dura gaafaan hidhame saniin jedhi yoo tana silaa jaarsa qabaadhe asuma fidee waan lallaalaa min jee wallaahi. Gara keessaatiin na dubbisii alfiyaa tokko. Yaa Rabbana. Kun ka Ammoo umrii waa'ee dan eh? umrii amata Waa'ee dan waa'ee dandiyaatii fi waa'ee dadhabuutii mi alfiyaan heerumaan fedheette malee. waan safuun haasa'in alfiyaan alfiyaan waan safuun barbaaddu. Axabiidhaan heerumaa ni kaa rasuulaatiin jette malee na dandeessaa fi. Nama 150 si godhe kan fooloo. Ani aboo awwal guyyaa kaarabaa kootu akkasitti wal deebina. Dhageetti. Riskoo si taate riskoo. Hin ta'u. Laa riskoo akkanaa isaa heerumtii mi'atis. Haay maarriin jima jaabar jimaarra na godhee booda jimaa diddiimaa ifiifuu gatii dhabe kana karoobaa. Gugannaa. Jimaa quufee ifiifuu barcaa quufee quufee mas yoona osoo bira jiraatte sin dhiisu alfiyaa kun. Maallaqa fannu qaba malee Hundaa maarriin tana jimaa deddeebiin. siin jaan bar biyya teenya tana filima baranii bar. Maarriin kee jimaa kataara shan siin jaan. Guyyaa sii jima buqaafattee deemta. Haya. Mee kabiraa kootta amma kabiraa kabiraa leela. Biraan laalla kamaarri jimatti hin jenne kamaarri 100,000 kan 100,000 maarrii haa kafalu. Amaarii harkarratti kaash godha alfiyaa naa taate jiru. Dullatti tana 100,000. Kootta. Carraa kayyoo gula mala beelii isiris qoota Bos mee mucaan kun maa takka takka tokko boo alfiyaa harma siluu isisti moo gisee jala Olin naqin teessee kubbaalee gedha olin naqin olin naqin kana ni beeka mana. Niin maraadde niin beekaa kan inni naquufi kan bar ilmoo xiqqoo amata 18 moo 19 maal naa ta'eef takka tokko tokko tagamee alfiyaa harma siluu isistee si guddisti. Hantuuta baaree irraa eega. Namni umrii namata 45 50 gadi olin naqa olin seenin. Dafii hool seenin. Riskoon hafuudhi. Riskoon wanni si gatiin si guddaadhaati riskoo Warra ofirraa Ameerikaa dhiisi. jiru feeti jirri riskoon diyaaspooraa. Gatii riskoo kafaluu hin dandeessan. Meemma alfiyaatu humna garitti heerumachuu deema. Humna gari nama 200 jalaa namaan dhabee maan tokkichaan harree irraa gabbuusu nama 200 kana keessa. Hin dhabne. Seedo Oromootu fuudha akkanuma sodaatti. Mee nagalchi mee jaa. Ayyuu beeku mee nama guddaa. Ol seeni mee ayyuu Haaseen. beekan ol seeni nasiiba tokkicha kana laaletti Kootu firaan mee. isaan nasiiba hin qabu. Moluu qaba fakkaatallee. Ha takka tokko tokkonis. Uunoo. Meefiti. Moluu numaan jettu yoo inni nama nagayaa taate. Moluu ni magarsaa'u. Mee dubbadhu boo. Kun bulcha. Ah, Baga nagaan Ayyee. dhufte. Baga nagaan dhufte. Fuudhaaf heerumarra Jirtu. jirraa bara bareessa kiyya qaalii. Alfiyaa Jirra riskoo. beema alfiyaa tana kan deemnaa maa ol seente ayyuub. Haa? Alfiyaa tana heerumsiisuu deemnaa ni dhageessaa mi jala kanaa Riskoo. dubbachuu. Oh, Alfiyaa akkami? Inni riskoo jala jira. Kunoo inni riskoo fedha. Hin fedhu hin fedhu. Eessa jirta jiimmee? Ay, mana akka Oromootii seene gaa. Riskoo. Amma isaan kana kan nu heerumsiisuu deemna. Maal saniif ol Nagaa biraati moo hoo. waan biraati? Oromooti bara amma fuudhaa Hay, heeruma mirqaan jirra deema. barcarraadha. Baay'ee bira dabarre. Eenyu? Oromummaa keessa hin dinne baga dhuftee carraa laallaa. Amma akka aafe amma ulii akka itti gabbuusan bare hayyee. Ulii ka dubbii takka lama godhe gadiin darba. Meelaa Nu manni galcha. Oromootiin seenee meelaa geekka hayamee. Meema nuti waa'ee Oromootii fi kaan irra jirra ifti duraa dubbi teenya. Dafaa namni 200 kun bakka takka gattuqaa da'uu san gattuqaa. Ni koflalaan ni koflalaan. Manni ka Oromooti duba wayii karakkaru jirra Oromoodhaaf amma fuudhaa heeruma jirra jaalala jirra. Mee dhaabba kun dhufe. Mee mucaa daa'ima kana maal na itti yaabbileessan? Baay'ee. Itti yaabbileessan. Yaa Ma akka kolfite dambalii. Haaya mee daa'ima ijoollee xixiqqisoo Foto haa laa footoo mucaa isaa ta'uu hin dhabdu hafe alfiyaan jarjarini. Umriin ta'e amata meeqa obboleessa kiyya? Fatoo mucaa kiyyaatii profaayilii ilaalina. Umriin ta'e amata Ee meeqa? barsanii Ana. ilaala alfiyaa ilaala. Ee. Viidiyoo banachuu ni dandeessaa? 65 amma. Kunoo laa hojii basaa Haa viidiyoo viidiyoo banadhu. Akka ajaa'ibaatitti. banadhu as ilaalla. Atis hiriyaa ta'e. Alfiyyaa natti fuunaan hin banadha. Banadhu siin heeruma. Sittiin fuudha wannummaan asirra taa'u jirruufu alfee kannuufi. Dhalaalleen jala kanaa ta'a. Xixiqqoon sin hin dhabdu. Fataa viidiyoo garamiin banatarree hin beeku. Yaa. Yaa Rabbii kiyyanuma dhufte immoo ati. Viidiyoo garamiin Moobaayil yoo banata. eega bitatte turtee moobaayil. Ijoollee eessaati? Mee dhaab ofirraa viidiyoo banachuu baatu asumaa laallee gabbuufna. Iftuu Sagaleen viidiyoo isaa immoo nama bitadhe. guddaa. Ijoollee eessaati? Sagaleen isaa nama guddaa. Karaa ittiin banatan wallaale viidiyoo. Ijoolleen akka ijoolleedhaan bakka diimtuu san kan tokko ajiin. Karaa ittiin banatan wallaale viidiyoo dhiyoo bitadhe moobaayila. Warra eessaati ati? Eessa? Bakkeen diimtuun tabi bada. Mee Warra ijoollee eessaatiin jee biyyaaf eessa dhalatte? Baale. Baale biyya biyya teenya haa baale biyya. Baale baaleen hin beektaa? Baalee roobee moo diidaa? Baalee gobbaa moo baalee roobee? Akkana akkana. Qamadii qottee Baalee Ooyiruu ni roobee. qabdaa ooyiruu ni qabdaa dhaabame yoo waa qabaate ni gaafanna. Baalee dur gobba jedhaniini. Yaa rabbanaa kiyya. Mee gabbuu taap taap godhe as jala. Taap taap godhe ati haa. Oorruu jetta. Gabbuu ati. Kunoo dullacha viidiyoo banachuu hin dandeenye naa ol baaftee ati. Mana gootu dhabde Yaa dabbaleetti mana gootu. Fuufuu malee faayidaa takka hin qabne. Aya kun dabbalee gachiis yogguu jeniin ol ka'ee taa'a. Yawwaa lamma bitate. Kanaa wajjin ciqiciqiidha qaba dullacha kanaa wajjin. Ati dullacha naa laaliin siin jee akkana fixate kana. Ka akira dheeji. Akira dheen fedhu. Na galchuu diddee jatti ijoolleen xixiqqoo maal gootanii mee alfiyaan tura nama isinirra guddaati. Hai. Fooloo godhaa fooloo godhaa alfiyaa laangeeti. Riskoollee hundi keessanuu fooloo deebisaati dhageeffadhaa dabbalee. Alfiyaa dhibbaa fi takka dhuftee bara na jala dhuftee jirta. Baafi takka dhufe wallaahi siin. Hedduu na jaalatanii mee dhiisee anu jala ta'anii. Ijoollee kana Riskoo mee garaa us riskoo garaa qabdi. Dingil Maariyaamidha qilleensarraa fuute. Tokko garaa godhee jalaa baafate dhiyoo tana taate. Ilmoo hojii guddisaa. Dullachi sin fayyadu. Garaa namarraa isaan Dhiisi dalaga. anas. Ka'uu Ee wallaahi. Isaan dalaga. Akkanuma gara laalan laalachi laalan. Fufu moobaayila wajjin wal qabee asii taaggalu jira. Isaan gararraa na haasa'u. Ee wallaahi. Mee amma nuti alfiyatti jaarsa barbaadu jirra. Isaan riskuma eegan. Nama dhibba geessanii dafaatti fufaa fooloo dhibba dhibba lamaan ga'a amma dafaadha. Jaarsi tokko nama dhabame dullacha reefuu viidiyoo kara banatuun hin qabne kana ol neexaati yaa dabbalii. Ijoollee shabaaba tana ol naqimee. Gurraanuun dhage'u bar waan biraa haasawaa osoo nuti Gurraanuun waan dhage'u biraa haa baalee fi gobba janiin jaa. Haa baalee akka gobba janiin biratti gobba janiin amma roobe janiin jaa amma tana haasoof ol neene. Bakka fedhetti haa dhalatu Oromoo taanaan oluma naqi fedhu. Wannatti haa dhalatu yoo fedhe wayyaalee wayyaalee booranatti haa dhalatu bakka fedhe hangafaa wajjiinis ha booranaallee yoon harkadhe nasiibni kiyya bareeda. Biskileet. Boo ati biskileet ee biyya tam jirta siin ol naqaa dura. Alfiyaa tana fuutee bulfachuu ni dandeessa. Ee maallaqa ni qabda ammaas jiin maallaqaas yoon qabda. Maallaqa ni qabda. Lameen kana ka qabu koottaa. Alfiyaan heerumuuf deemti. Ammaas kijiba osoo hin ta'in qubna garitti heerumuu deemti. Qubna garitti. Dhiira nagayaa. Dafa Sooretti. Dhalaalleen ta'e heeruma dhabde koottaa seenaati. Hiree Dhalaalleen barbaada. heeruma dhabde nasiiba akka kiyya laallattu ol seenaa koottaa ni laallanna walumaan eeyna. Ijoolleen as jala guutte. Yoo alfiyaa didan sin didan yoo si didan alfiyaa didan. Dhalaan umriin 25 ilaa 30 kottaa seenaa takka takka tuqadhaa. Dhalaa dhiirtin tuqatin hagayi dhalaa qofa barbaanna. Dhaatuun quufne ganaayi. Ijoollee xixiqqoo mee dhaabu nasiiba isaa hin dhabu. Mee viidiyoo banadhu. Boo Maal viidiyoo itti banadhu. alfee? Viidiyoo banadhu ati ijoolleedha. Nasiiba Dukkana qabi. keessaan ciisu jira kaa. Ooy. Hayyee gabbuu Warra taap taap Itoophiyaa malee warrummaan Ameerikaa jiru tokko fooloo sin goone ati rizqu. Ee wallahi. Way ajaa'ibi. Hundi warruma ifaan itti dhaame ammaas.